Akkuma ati viidiyoo tana banteen khayriin addunyaa aakhiraa nama tokkoon banamne sii haa banamtu. Akkuma ati obboleessa keetii share taateen hajaan tee ta kaabaa ta kibbaa ta yoom nu walin naa qabamti jettee si jalaa share taate marti wali qabamtee bakka takka sitti haa kennamtu. Akkuma ati onnee diimtuu san tuyxeen onneen tee bakka jirtutti iimaanaan haa guuttamtuu. Waanuma jettee waan ati niyyattee komantii as jala barreessiteen barruun hajaan qadiimaa fi turtuu fi haaroftii ati hadhallee borullee Rabbiin gaafatte guutuun isii sii haa deebitu. Anatu Rabbirraa waa qabaa osoo hin ta'in, situ Rabbirraa waa qabaa osoo hin ta'in, gabricha yaa Rabbi yoo jedhe as jala dhufee aamiin yoo jedhe sababa isaa anallee milkeessee sillee milkeessu wahiittu as jala dhufa. Yoo inni aamiin jedhe anaaf atillee waan yaannu amaanaa baana.